Ichima jaalala. Sagantaan teenya gaammaas akkuma itti ifuftetti jirti. Xalayaan itti aantu ammaas kan machaaraarraa nu geesse. Yaaboo waan dira tokko akkan inni rakkaa ture yeroon sagantaa ichima jaalalaa kana argu itti ibbaafachuu xiyyaaf hedduudhaan gammada. Yaa qopheessitoota xalayaa kanaa. Xalayaa tiyatanaas qilleensarraan akkanaaf hojjetan abdii guutuudhaan qaba. Yaa qopheessitoota ichima jaalalaa. Mudannoo jaalalaa tan qunnamtee tan mukatti inni fannisuudhaaf naaf marxifattee jirtu takkaaniin ifirraa baasa. Ani kaniin jiraadhu magaalaa Machaaraa yeroo ta'u intala dubraa tan bissii fakkaattu tan toora mana keenyaatti waan akka bunaa gurgurtu takkaatu qalbii na seene. Maqaan kiyya himuu ubaadhus kan isii garuu biiftuudha. Wanti fedhii jaalalaa anna keessatti uume guddoon yeroon an ganama manarraa ba'u toora saalamaa kana isiinis hojiidhaaf manarraa kan baatu. Anis buna isiidhaa dhiisee dabruu waan garaan nan dandeenyeef isii bira xiqqoo taayetiin buna isiidhaa shaf je'ee gara hojiidhaa seenuu eegale. Akkumaan bubbuluun isii tana ifarkaa naqachuudhaaf murteeffadhe. Isii bira taa'ee jechoota jaalalaa tokkoo fi lama wajjin haasa'uu hedduudha na gammachiisa. Kana keessaa namoonni hedduun kan buna isii irraa dhuguudhaaf dhufu na qoosuudha kan jalqaban. Abalu jaalatee dalagaahuu wallaalee jechaa odeessan. Angaruu haasa'uun isaanii akkaan daran isii jaaladhu na goote. Biiftuun garuu isiin dalagaasii malee mashaqqaan an keessa jiru waan takkallee irraa quban qabdu. Magaalaan jaalalaa wal quba hin qabduun san dhugaadha. Akkas ta'uudhaas ammaan arge. An afaan guuttadhee gaafii jaalalaa isiif dhiyeessuun hedduudha natti ulfaata. Nis ittiin baafadha jee yaadu. Isiin na jaalachuu baattus akkumaan an jaaladhu qofaaf naaf beekuun naaf gahaadha. Kana waan ta'eef akkanaaf hubattuun barbaada. Iyyaa biiftuu tiyya. An miidhamaa jaalala keetii ta'uudhaas naaf beeki. Yoomiyyuu siin jaalala. Jaalallee kee kan ati hin beekin Machaaraarraa jaalallee tiyya je'eetaniin moggaafadhee biiftuu ussoo tanumaachitti argamtu Machaaraa. Xalayaan ammas Kanadaa Kaalgaarii irraa nu geesses akkana jetti. Essee Kanadaa
kaal gaariirraa hin isiniif barreesse. Yaa qopheessitoota ichima jaalalaa sagantaa teessan tana yeroon arke hedduudhaan gammade. Hunda dura galanni keessan bilisummaa haa ta'uun isiniin jaala. Itti aansuun karaa yaada ijoo itti yaadtiin dabra. Yaa qopheessitoota yeroon xalayaa tana barreessuun imimmaaniin guutamee akka ta'e akkanaaf hubattaniin barbaada. Dhaamsa kiyyaasa jaalallee kiyya kanamma onnee keessaa na bahee KM'fiin barreesse. Anaa fi KM'n feesbuukii mashaqqaa kanaan eega wal barree yeroo dheertuu lakkoofsisneeti kan turre. Lakkuma walqunnamtiin teenya cimaa dhuftoonna walamantiin teenyaas hidda jabeeffatteeti kan turte. Kanumarraa ka'uudhaanis hanga inni maatii kiyyaan wal baruu hunda godheetiin ture. Inni magaalaa Adaamaa jiraatus warri keenya garuu baddeessaa. Inninis hanga baddeessaa dhaquudhaan eega wal baree booda jaalaltisaa na bira dabartee warra kiyya hunda boojitee harkatti galfatte. Isaanis hedduu narra wal jabeeffachuudha jalqaban. Anis hedduu isa amanuu fi warri kiyyaas isa jaalachuu agarraan dirree dhawaa keessatti maqaa isaatiin mana tokkollee biteetiin ture. Kana malees wanni hedduun hangana hin jaamne jaalalaa fi isa amanuurraa akkaan kee godheetiin jira. Biyyaan baataa'ee laffa'ee bu'aa attakkaan biyya tiyya keessatti buusa jee hedduudhaan carraaqaa ture. Garuu yoon Huseen irra filata. Bu'aa bayii jila kana booda anis gara biyyaa dhufee isaa wajjin bultii horuudhaaf of qopheesseeti. Kanaas isaan mari'adhee guyyaa dhufinsa kiyyaa qofaan eeggachaa ture. Guyyaa dhufinsa kiyyaa dhiyaannaan garuu akka inni bultii ijaaree ilmaanis qabu isa booda dhaga'uun kiyyaa sammuu tiyyaa na jeeqe. Dhaga'uun kiyyaas yeroon isatti himu bilbila narratti cufuudhaan na jalaa dhabame. Bilbilaas jijjiiratee liphii isaatiin dhabe. Ani dhufuuf guyyaa qubaan lakkaa'amu qofaatu naaf hafa. Anammoo akkaan ta'uu wallaale. Warri kiyyaasa waan kana dhageenyaan hangam takka akka qalbiin cabdu hangam takka akka qalbiin isaan cabdu yaaduun waan nama dhibuu miti. Kunoo akkana keessaan jiraati du'aayinaa godhaa na quba qabaadhaa tanaas arrabbumatti ol kannee jira. Anaa fi isa gidduutti waaqni jaalalaa maghfiraa murtii takka haa kennuu jeetiin xalayaatii xumuraan jettedha. Essee Kaanaadaarraa KM kan biyya keessatti argamu Adaamaatti kan argamuuf jettee jirti. Naf nahi jaletiya ansi male inka kufaya inni manko neta wadu lali ati itna yadadu tanin jaladu akalu kutiya labun tandayo halkani figuya tanin jaladu adinya tanara labun tandayo halkani figuya Radaba melala namoto jalalti tumfala nam tokko nubatu tan ifi radaba melala namoto jalalti tumballa namu anubatu hireto dabnamo jirunatin taltu anisa dabnamo jirunatin taltu mali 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 nandiftu jalalti mali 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 nandiftu jalalti. Xalayaan itti aantu ammaas tan Na'imaa Abdallaa magaalaa Hirnaarraa nuuf ergite. Xalayaan siifis akkamitti? Yaa qopheessitoota yaadaa fi koflaatuu wal keessa natteefiin xalayaa tana barreessuudhaaf dirqame. Dubbiinis akkana. Dhimma hajaa attakkaafiin imaltuu deemee ture. Torbaanuma irraas dabarre kana keessa jechuuti. Akkumaan hajaatii fixadhee konkolaataa yaabbadheen mudannoo wayii taniin hangaarraa ifirrattiin arkin takkaan wal qunname. Ani jiraatu magaalaa Hirnaati. Aniin hajaaf deemes gara Adaamaadhaati kan ture. Akkumaan
konkolaataa gara Adaamaadhaa deemtu haajaa tiyya fixadhee yaabbadheen iddoo taa'umsaa kan na cinaa taa'u ture. Mucaan bareedaa dhaabbina guutu kan akka maagineetaatti ifitti nama harkisu tokkootu ilmi dardaraa na cinaa taa'aa kan ture. Anis qeeqaan suuta isa milladheetiin isaa wajjii haasawa eegaluudhaaf keessa kiyya hedduudha kan jarjare. Inni taanaan eega cal jechuu fuulli isaa yeroo takkallee hin banamne. Sababaan barbaadu eegale isaan haasa'uudhaaf jechuudha. Hara cabxeen haayaatu je'eetiin obboleessoo yeroo takka bilbila naaf bilbiluu ni dandeessaa? Tiyya bara maallaqa narra fixatte je'eetiin gaafii tiyya isaaf dhiyeesse. Inninis osoo garagalee toon ilaalin kiisha isaa keessaa moobaayil isaa baasee hodha je'een akkanne. Anis irraa fudhadheetiin akka nama iddoo biraa bilbiluu fakkeessee bilbila kiyya irratti miis kool godhe. Sambooda galatoon bilisa kiyya jee kan deebseef. Ammaas callisuun itti fufte. Osuma jennuu magaalaa Ciroo geenye. Amniti innuu fafte tan sa'a takka hin geenye ta'uu ammaas hedduudha na aarse. Lammadaa ammaas isaan wal baree waan takkarrallee gahuu dhabuun kiyya daran qalbii na cabse. Ammaas yeroon dadhabee yeroon dhaabbadhee if dhageeffadhu sheeyxaana ifirraa naaraa if jajjabeessuudhaan jalqabe. Osumaan akkanaan jiru seennaa hirnaatti dhiyaanne. Daqiiqaa 5 qofaatu nuuf hafe. Garuu anaa bu'iinsa kiyyaaf meeshaa walitti qaqqabachuu jiru sagaleen bareedduun takka na cinaa. Haay bareedduu maali duruu buufi naan jettu takka gurra kiyyarra na baate. Anis isa ta'uu eegaan mirkaneeffadhe booda obboleessa kiyya ambara sumatti hin bu'a magaalaa hirnaati je'een. Jecha isaa kana booda konkolaataan na buusuudhaaf dhaabbatte. Shifeertichaas if keessatti abaaraatiin gurbaadhaan siifin bilbila hayaa konkolaataan ni kotte. Anis oolee kaniin hin buliniin bilbiluu jalqabe. Akka inni nagayaan galee isa gaafachuudhaaf jecha. Innis na jalaa kaasee na dubbise. Edalu akka bal'inaan haasofnu natti hime. Garuu wanni na aarse bilbila isaa hararratti darbuu isaati. Yeroon deebisee bilbila bilbiluufa nama biraatu na jalaa kaasa. Shifeera baajaaj jechuu kiyya. Shifeerri baajaajis bilbila san na jalaa kaaseeti. Obboleettii bilbilli badee waan jiruuf qarshii 3,000 fidiitii fudhadhu naan jeetii gurra kiyyarratti na cufe. Garuu wanni ajaa'iba natti ta'u gurbaan kun hanguma konkolaataa keessatti na arketti akkana na godhe. Maalayyaa waggaa takka faayoo wajjin turre akkam na godha laata? Meetana isinumaaf hin dhiisa. Na'iima Abdallaa hirnarraa galatoomi siin jenna xalayaatee siif dhiyeessinee jirra. Ilmaan jaalalaa akka rooba yaa'u na dorkee an deemu na dorkee kataa'u. Ilmaan jaalalaa akka rooba yaa'u na dorkee an deemu na dorkee kataa'u. Bariituu ganamoo waariituu galgaloo na duraa mul'ata yaada oolin ooluu. Bariituu ganamoo waariituu galgaloo na duraa mul'ata yaada oolin.
Sinai surate of dura kakabe Nati hedumate yad khidadabe Baritu ganamu Waritu galgalo Ijima jaalala